بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد. أحبتي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. في هذا اللقاء أتكلم عن خطورة الشرك الأصغر. الشرك الأصغر خطير على المسلم، لأنه لا يعرف أنه في الشرك الأصغر، فإنه يقع كثير من الناس في الشرك الأصغر، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر. قالوا: ما هي يا رسول الله؟ قال: الرياء. وبلوان كيا يروغ بابدو تنكيست وانت وليف ابسنو وي شركي تقوتي. شركين تقون خطرها ilma namaa irratti badii guddaa geessiti. Odoo hin beekne namni keessa bu'eeti halaakatti geessiti. Kanaaf rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam wanni isaan jedhan, wanni ani isin irratti sodaadhu irra guddaan waan ani isin irratti sodaadhu shirkii xiqqoodha jedhan. Maaliif jennaan? فإنه أخفى من دبيب النمل على الصخرة السماء في الليلة السوداء. هل كان قرتي قراجة كيست لقى قراجة متي ديم ترى ركتا راجلا. نمنا قرتي شركي تنهم بيكو ودمان بين اتسينا. كناف أكا متين قراتين هل كان قراجة كيست لقى قراجة يوديم تهمول النتي shirkiin xiqqoon tun namni odoo hin beekne isitti seeneeti isii keessatti halaakama. Kanaafuu shirkiin xiqqoon wanni ani isin irratti sodaadhu maasiyarraa shirkii xiqqoodha jedhan. Martinuu agartee wanni maasiyaa taate hundinuu sodaatamaadha. Laakiin wanni rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam sodaatamaa irra guddaan agartee ani isin irra sodaadhu jedhanii nu ibsaniif karaa hin beekneen namni keessatti argama. Kanaaf jecha shirkii xixiqqoo irraa uf eeguun barbaachisaadha. Shirkiin xiqqoon akka riyaa'aati. Dalagaa keessatti namni tokko wama rabbiif dalagu takka yoo riyaa'ni keessatti ka argamtu taate dalagaan sun hin baddi. Riyaa'ni dalagaa nama jalaa balleessa. Riyaa'a jechuun namni waan tokko yoo dalagu namni na haa arguuf, namni na haa jajuuf, yoo agartee namni na haa dhagahuuf ka dalagu taate dalagaan suni jalaa baddi. Maaliif jennaan? Riyaa'ni eega keessa seenee qulqullina rabbiif hin qabdu jecha. Shartiin dalagaan namaa qeebalamtuuni ikhlaasaa fi mutaaba'aa eega iimaanaati. Eega rabbitti amanee shartiin agartee qabuula dalagaa namaa iimaanaa fi ikhlaasaa fi mutaaba'aa. Akkana jechuun dalagaa waan dalagan rabbii fallanyeessu kan wanni takkalleen keessatti hin makamne. Inni kun ammoo mutaaba'aa sunnaa rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam hordofu. Namni agartee dalagaa isaa keessatti ikhlaasa hin qabne dalagaan isaa hin qeebalamtu. Namni ammoo dalagaa isaa keessatti mutaaba'aa hin qabaanne karaa sunnaa rasuula rabbii akkaataa rasuula rabbiitti dalaganitti hin dalayne ibaadaan isaa hin qeebalamtu. Kanaafuu namni yoo sum'aa fi riyaa'aa fi sum'aan dalagaa namaa keessa seente dalagaa namaa san nama jalaa balleessiti. Kanaafuu shirkiin asgarri dalagaa keessatti argame san, shirkiin xiqqaan dalagaa keessatti argame san hin balleessa. Dalagaa guutuu hin balleessine malee. Garaagarummaan shirkii guddaa fi shirkii xiqqaadha. Shirkiin guddaan dalagaa hunda nama jalaa balleessa. Shirkiin xiqqaan ammoo dalagama keessatti argame san nama jalaa balleessa malee dalagaa hundan balleessu jecha. Yoo itiqaanni namtichaa kan agartee tawhiidummaa qabaatu taate. Kanaaf waan biraatiin rabbiin malee waan biriif kakatuun akkasuma ammatti rabbiif makhluuqa walitti qindeessuun akkasuma ammallee riyaa sum'aa amala keessatti dalagaa namaa dalagaa ofii keessatti argamsiisuun
kun hundinuu shirkii xiqqarraa ilakaama rabbi nagartee dalagaa teenna waan nu jalaa balleessura rabbi nu haa tiisu dalagaa teenna kagartee sunna rasuula rabbii waafaytee nurraa qeebalamtu rabbiin nuuf haa godhu اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته